السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وركفوني وردفتو تف كبنيا بتتشاشيتو أكم جرتم نجاك السنة جرتو بقى جلاتن. أرى وانتكو تكبر ديزين في جرابون نكو ماليو جتان وان بدن نرد لغمي وان باقي نمجي بيزورا أكما بيكم يجورا برانكي ديو تنوجي تمي تكور رتي كولانيف روزان يجورا أكمي وانا كان رد لدن وانا كان أنا يجون لغا تكار على ديكا أما أري كان أريم بيجور يو لغا سيني بيجور مالي فوان أكنا نرد تلدرين مي أنو مانكو مالو متنبليس بدين كي مالي dhaggeeffattuu kee dhiifamaallee naa godhaati dhugaa rabbii jechuun piraankii san irratti akkuma gadhiifame jechuudha caaltuun roozaaf kuuleen irratti dalagdee turte piraankiin erga dalagame caaltuunillee erga gadhiifte garuu isin piraankii barbaadde yoo isin irratti dalagde akkamitti isin waan akkanaa dubbattanidha walumaa galatti wanni kana hunda isin dubbise maal mee waan jedhu dubbattan dhaggeeffannuu walitti deebina. Aye, maal taateree jaaltu rabbii jeenutti maqaan hundeen cinqin. Wanti nan ta'ellee waanuma sindura na gorsaa turtan sanatti dhugaa ta'e. Maal inni wanni si gorsaa ture? Mana kiimii deemee ulfaa baate sadii garanaa jira. Ulfooyte osoo nu si gorsinumu. Dhagee hayyee ulfooyte eegas boodoo. Achitti ulfaa'eetti minaan torbe tokko ga'ee nagatee. Laal dhiirtii duraanuu dhiirtii sanaa dhiirtii warra yaman gizee heerumtee takkimmoo ulfataatee takkimmoo ati miila isaanii jala cabtee beekan siin beekan yeroo amma aatii si gatee jechuudha osoo nagatee kutaa torbe tokko. Ati amma ulfooyte dhugaan. Ulfaa'ee. Ilaalchistee. Ilaalchisee. Maal siin jedhu duraanuu micaan kun siin ta'uu siin jedhe ammaan taname garaa qabda. Garaa qaba. Akka nagaa. Cabtee gama miila isaatii jala taatee ni kadhatta gagana jala jettee maarree hojje hottuqa maarree akka duraanii saniin jiru olii gatu taalu cabtee jirta miilis cabee jira. Tole dhaggeeffatan jirtan kun waan isaan jedhan jechuudha. Mee osoo anummaanuu waan akkanaa kana ta'e osoo anummaanuu waa balleesse osoo anummaanuu nama dubartii olii gadu fullee ta'e osoo anummaanuu nama maallaqa dhalaa nyaatu ta'e isin anaa kana yaamtanii na gorsitan malee akkamitti mana kiyya teessanii manuma kiyya dhuftanii waan akkanaa naan jettan. Sababni maali? Ani kun maal isin balleesse? Wanni an badii bikee wallaahi bari. Yoo an badii qabaadde hajji karaa wanni akkanaa kun hin ta'u. Karaa kanarraa karaa kanatti deebi. Tole guyyaa akkasii dubartoota hunda kana wajjin na agartanu guyyaa maxaamatti dubartii kana wajjin agartan guyyaa funduqatti anaa dhalaa fidadhu agartan suuraa maa sawartanii yookaan viidiyoo maa waraabdanii miidiyaa irratti maa gandhiif. Bara ol kaayee dhufuma yaadadhaa beekta. Ceeqasi ati amma ati asii gara xirri gootee tami inni yoon algaa qabatee funduqa addaa kana qabatee dhalaa 5 ija hojii. Sanuu dhalaa akkam buusanii beektaa dhalaa haana dhalaarra inni hojii deemu boru wajjin deemu bara habibtii maal ta'a. Saniifuu dhalaarraa buusee zanaa fataa jee dhugee nyaatee ati immoo asii cinqiiti hiraar naa hooyitaasi. Jaalatetti deema awwata lama guutuu mana si taasii fakkaatte dhalaan magaalaa sana keessaa tahajjiin ni manneen jirtu. Kan hunda maal isin balleessee jennaani waan kan hunda addunyaa kan hunda moonni maqaa kiyya social media irraa kan maqaa kiyya balleessanii maali? Eesha sabab? Ma'anii maal balleesse? Moo yoo dhimma biraan irraa qabaatan dhimma haajaa biraa yoo irraa qabaatan jechuudha. Dhiifamaallee naa godhaati an dubbillee dheeressuun barbaadu. Isinittillee dheeressuun barbaadu. Yoo dhimma biraa haajaa biraan irraa qabaatan na yaamtanii bakka barbaadanii isinii dhufa na yaamtanii haajaa akkanas irraa qabna dhimma akkanas si barbaadna waan kana nu gargaaruu dandeessaa. Yoo naa jettan yoo dandeessi gargaaruu danda'a sin jedha yoo dandeenye sin gargaaruu hin danda'u sin jedha. Kanuma dubbiin. Malee akkamitti as deebitee manuma kiyya dhuftee anaaf jaartiitti adda baasuudhaaf waan akkanaa maaf dubbattaadha. Tole sunachi dhaabatu ammallee sagalee dhageeffannee walitti deebina.
waada maali waa beeyti mama kaaye mire isino man dubbattu arge mire akkuma miskiina kuma fadhan godhan yeroo ammaan tanaa namni bulu haa bibti namaraan eessaa dhufte eessa deemte eessa irraa deemte ol ka'i gabbu'i dalagaayu ofii mana tette inni dalaguu qaba malee dhiira jechumaanuu nama akkasii feete nama mocal irraa jee hayyee ichaa yoo biibiiti yoo hayyee maal jechaa yoo kana tana miskiinti harka deemi manuma si dhiisee si biraa kutee si deemi osoo ati jirtu biraa wajjin gaaf tokko ma dhalaa kana dhalaa kana ta'e si maniirti mistira namaa hunda gadi hin guuriini duuba inni dhiira dhalaa irratti waan nyaata malee waan udaanan jaanus kuni nullee wartee nanne tam akkanaati nurratti fuudhee nurratti akkana dalagaa miskiintitti mana kaayatanii deemee haala sittiiftee fa'aarra maal fitiree maal tattiree kala sabboo maqaa halas waa hedduu haasoo inni dhiisa kan bira kala sabboo kun hunduu dalagaa kan ta'e nagaatti rabbiin anaan malee waan baddu akkitti naasoo dhageessanii jirtan. Akkuma dhagaa hojjetan kana jechuudha. Hordoftoota kiyya. Anamma wanni gara keessan dhufe jechuudha. Aarii kana kophaa kee osoo hin taane yoo an badii qabaadhe hajjiisitu badii qabaanaan jettanii akkasii nama murteessitaniif walumaa gala jechuudha. Osoo akka jaraa kana sharrii barbaadee akka jarri anaaf caaltuu addaan baasuuf yaalan kanatti sharrii jaraa barbaadee waa baay'ee baasuu danda'a. Waan baay'ee baasuu danda'a. Viidiyoo baay'ee baasuu danda'a. Garuu awwaan akkanaan barbaadu. An obboleetti qabu. Si galee obboleetti dubartii qaba. Dubartii irraa dhaladhee safuu waan jedhamu tokko jira. Si galee safuu san ilaaladhaan safuu san eeggadhaan. Si gala. Kanaafuu roozaaf kuulanii waan akkanaa wannummaan narra dalagdaniif maalidha. Sababa kana dirqama baruu barbaada. Osoo lubbuu jiyaan jiru sababa isin waan kana narra dalagdaniif dirqama baruu barbaada. Jaalattee jibbitee jechuudha. Wannummaa wanni akkana narra dalagame maali? Osoo wannummaa an dalagu sanuu dhugaa ta'e akkamitti manuma kiyya dhuftee jaarti matiyya biratti waan akkanaa akkamitti himta? Mee abboo rabbii sodaattanii maali? Sammuu keessa isin hin dalagu. Maaf ta'u wanni akkanaa? Tole kanaa dalaydan maqaa kiyyaana balleessitan. Telefoona keessanuu maal cufattan? Akka an dawalee wanni kun akkamitti wanni kun dalagame jedhee isin hin gaafanneefi? Maa biloo kuna gootan? Akka isin gaafanneefi? Isin akkasuma gootanis anammoo jallisuu hin danda'u. Maaliif haga waan kana dirqama wanni kun maaliif akka narra dalagame akka haga baruuf lubbuutii tanaa dhaba malee jallisuu hin danda'u. Ammas taana jechuudha. Walsaaxiluu erga taate walsaaxiluu isin galee walsaaxiluun annaa biraatiin hin jenne roozaaf kuulanii hatattamaan waan kana narra dalagdaniif waan soba osoo waan dalagin maqaa kiyya na balleessitaniif sababa kana naa himtan malee ganaa iciitiin guddoon ba'uu deemti. Jaalattanii jibbitanii jechuudha. Yoo bara an badii qabaadhe yoo waan isin jettan kana hundi an dalagee jiraadha. Waan kana ragaa hojjenna fidaa. Dubartiin ani wajjin ciisee yoo jiraatte dubartii sanaa fidaa. Miidiyaa irratti rakkoon qabu. Dubartii an birrii irraa nyaadhee jiru yoo jiraatte jechuudha. As bee dubbadhu. Kunoo namni tokko hajjiin birrii hagana narraa nyaatee maallaqa narraa fuudhee hajjiin guyyaa tokko na wajjin ciiseera. Hajjiin guyyaa tokko waan akkaan na godheera dubartiin jettuu yoo jiraatte an eeyyama si godhee jira. Si galee dubartii akkas jettu yoo jiraatte waan ati isin naan jettan kun hundi yoo jiraate jechuudha. Akka naa gabbaaftanii uummata Oromoo bal'aa fi hordoftoota kiyya akka na saaxilan barbaada. Yoo ammoo dubbiin kun soba ta'e waan ta'u taate sababa waan kana narra dalaydaniif qofa akkana ibsitan barbaada. Yeroo gabaabaa keessatti guyyaa 2 yookaan 3 keessatti wanni kun sababni kun naa ibsamuu dhabe taanaan walsaaxiluu akka walsaaxiluu taate ifaan ifatti ka dhoksaa hin qabne kunoo akkanatti isinitti mee jira isin gaafadhee jira. Moo anarraa rakkoo qabdan moo anka jiru anarraa rakkoo qabdan moo caaltuurraa rakkoo qabdan? Yoo anarraa rakkoo qabaatan rakkoo akkana sirraa qaban naan jira.
yoo ammoo isirraa rakkoo qabaattan isirraa rakkoo qabnaa jedhaanii itti hima aanattuu himaa yoo isin badii qabaatte. Kanaafuu dhiifama guraatii isin aarimatu akkana na godhe jechuudha. Isinitti illee dheeressuun barbaadu. Yeroo gabaabaa keessa garuu yeroo gabaabaa yeroo dheeraa keessatti waan akkanaa viidiyoo kiyya addunyaa irra facaaftaniif waan sooshaal miidiyaa irratti viidiyoo kiyya ganna dhiiftaniif waan akkanaa waan haasoftaniif sababa kan hunda beekuu barbaada. Guyyaa 2-3 keessatti deebiin kun naa deebi'e taanaan wanni biraan jiru waliigalee xumuruu hin dandeenya. Deebiin kun naa deebi'uu baannaan waan intarneetti deema. Kanaafuu dhiifama wajjin kabajaan isin gaafadhee jira waan akkana gootanii waan maqaa kee akkana balleessaniif. Mee caaltuu yoo ulfoofte jechuudha caaltuun. Maal rakkoo qaba caaltuun yoo ulfoofte? Jaarsi isin jira anin jira jechuudha. Kan itti ulfee sanaan isinuu maaltu si rakkise? Maaluma isin cinqe? Osoo duraa si gorsinu, osoo duraa akkas taanu, osoo duraa maal siin jennu, osoo duraa wanni gorsituun maal? Sababni gorsituun maal? Kanaafuu isinitti illee dheedessa dhiifama guraati. Hordofaa kiyyaa jechuudha. Akkuma aariin na goote jechuudha. Guyyaa 2-3 kan keessatti roozaaf kuulanii deebii kan akka naa deebistan hin barbaada. Mee amma anaaf caaltuun wallola anaaf caaltuu kana jidduudha wanni isin argattan maal? Haga isin deebii kana naa deebistanii wanni hundi naa deebee sirrii naa deebuuf caaltuun waan san isin irra dalaydallee malatti hin galtu. Kun dubbii xumuraati. Galatooma kabajamoo alfaadhaa isin jedha. Yoo deebii naa deebisan naa deebisanii yoo deebii naa hin deebisin ammoo warsaatiluu waan taateef hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaan nu jiraadha. Akkuma jirre viidiyoo kiyya kana baasan akkuma jirre AB kiyya kana baasan anis AB jaraa baasuudhaaf qophiidha. Warsaatiluu waan ta'eef AB jaraa viidiyoo ajaa'ibaa kanneen harkaa qaba. Isinii gabbaasa isinii gayyaasa. Kanaafuu galatooma alfaadha isin jenna. Dhiifama nu godhaa yoo na aartanii jiraatanii dhiifama nu godhaa yoo an badii qabaadhe si badii qabanaan jira. Galatoomaa isin jenna.